الشمال جلتن تو تافيكي بجم تو تا چاينا ليكو جلت تلغمتن جلت جرتو بقزراتن هندوم تكيسانو بكم جرتنتي نجينيكو قلين زران سنال اقابو اكما بيكم چاينا ليكو سبسكرايب لايك شير قوچو اندقاتنا هرمو يا قبط دي سينه في وانتما ميديا رات دي ما جرو كن رازو چودا ugaba ina magaddisisa wanta urumo walgotu ganda walqodu fi wanta garagara fakkina shamara ratlaltisi shamara takanu tisafu qamna ada qamna no tijolle urumo tijol kana funu tisafu kinne ikenni osode mni ba ina matitola ansura jarasimmo matanso himbarbane malifnatte hintolle wanta taif kuma bekamu abban fidi ka fidi wajalate jettu danu tu urumo takka wanta tanif ati malif harargee fuute ati malif arsii fuute ati malif jemma fuute ati malif akkas fuute oromoon takka wanta taa'eef bakka fideeti kan fide yoo jaalatte jaarra jaraa keessa galuu hin dandeenyu jechuu barbaadeeti. Inni lammaffaan immoo shamarran takka miidiyaa irratti viidiyoo qullaa wal baastanii wal waraabuun waan guddaa miti dhugaasin hin jedha. Maqaa balleessuuf immoo kan nama maqaa falleessu miti rabbi sodaadha jechuudha shamarran. Namni homaa miti argeef namni homaa isin hin godhu jechuudha. Homaas si hin godhu homaas hin godhu sii galte immoo baatanii dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Miidiyaa irratti yaa maaliyyoo yaa akkasiyyoo haadha teeti kun dhugaa safuudha isin hima shamarran teen. Waan akkanaa wal guutanii waliin waraabinaa duubaan fixadhaa dhimma keessan lamaan jechuudha. Maaliif? Eega wal loltanii eegisiin istirii kee baaste yookaan immoo rakkoo asii waliin qabdan kaaste duuba walii fixadha. Osoo waraabuu hin taane obboleettii teeti baruma isiin qabdu san atis qabdu jechuu qaamni kennan guutuun takka nuti shamarran jechuudha. Har'a isii tana miidiyaa irra dhaabde yaa maaliyyuu akkasii yaa maaliyyuu akkasii dhuga afaan kiyya na saalfata aluu dadhabee jechuudha gara kootiin. Maaliifi nama gaddisiisaree shamarri takka shamarra irratti obboleettii ofiitu irratti waan akkanaa dalaguun. Eebidha ijoollee Oromoo wanta akkanaatiin nuuduraa hin eeggamu laalaa of cinaatti nama biraa jechuudha. Mee shamarran teenna yookiin dhiira teenna qabee wal arrabsu malee dhiirri biraa wayii galii hin arrabsu. Miidiyaa marra oolas hin arginas waan marayyuu jechuudha. Shamarranuma teenna wal arrabsaa shamarranuma teenna maqaa wal baasa duuba walii fixadhaa duuba wal arrabsaa waan barbaadda waliin ta'a. Maali inni fuutanii viidiyoo laxxafuun akkumaatis warra qabdu isiinis warra qabdi jechuudha. Yoo siin balleessituu taate namatti ergadhu gaafadhu maaliif akkana na goote jeen aadaan keenya san qaba jechuudha. Walitti ergatanii maaliif akkana na goote naa gaafadha qaba jechuudha. Immoo miidiyaa irratti wal baasanii yaa akkas yaa maalii himi dhugaa baay'ee garaan kiyya akka tokko na godhate jechuudha. Garuu namni obboleettii qabu akkas waliin godhu ni deebina gara dhiiraa immoo jechuudha. Dhiirris rakkoon isin qabdan. Hiitanii dhalaan takka dhalaa takka hiniitu maaliif hiitanii jala keettan obboleettii qabdanii jechuudha. Shamarri takka hoo aartii nama ajjeessoo osoo taate akka namarraan gorri kana beekuu qabdan jechuudha. Maaliif isin hiitanii jala keettanii viidiyoo waraabuun maaliin waan isin balleessite walitti araarsuudha malee zabana har'aa namni waliin nama oofa malee walitti nama naaf maal beeka garuu'an nama garrama kun jechuudha. Ammas deebi'ee immooyyuu ati ijoollee arsii fuute ati ijoollee harargee fuute ati maalii fuute kanarratti natti fakkaate waan ijarra wal tumte na garrama ta'uun qabu ijoollee oromoo nuti takka taana jennaan inuma qoqqooddan baraatti ati maaliyyoo fuute dhalaa achi gabbara dandeette maalii gabbara dandeette waa'ee kanaas kaastanii ijoollee oromoo miidiyaa rolii gadiin oofina dhugaas hin jira miidiyaan guutuu waa'ee ma. Mucaa fi mucayyoo wal jaalatanii akkas wal godhanii tumaa ijoollee shamaraa kanuma haasa'u. Wanta akka argite Oromoon teenna baqqaa qabatteetuma fiigu maalisa? Wamata akka argitan duuka hiffiiginaa dhugaa isiniin jedha. Har'aatiin poostii gootu kun deemii gorsiin yoo isiis wallaalte itti sagalee godhiif chaayinaalii qabdurraa ni dhageettoota ta'eef. Ijoollee Oromoo maaliif waan akkanaa waliin ta'a? Duuba gortanii huu yoo itti jettan itti abaasaa jechuu barbaadeeti namni. Kanaafuu dhugaa shamarran teennallee dhiirri teennas ka Oromoo of eeggannoodhaan shamarran teenna maqaa balleessuu osoo hin taane
ofi wal nyaachuu osoo hin taane nuti diina qabnaa jechuu barbaadeeti. Nuti irra diina qabna. Irra Oromoon ofiitu fuulitti garagalte akkan wal gooteenuu nuuf safuu guddaadha. Safuu taree jechuudha. Barri kun bara haaraa, bara araaraati, bara itti qalbii jijjiirrannu, bala itti jaalala itti qabaannu, bara gabrummaa jalaa itti baanu nuuf godhu osoo hin jennu hunduu waan ajaa'ibaa nutti dhalataa jira jechuudha. An awwal marraa argee waan akkanaa kana miidiyaa irratti of qusadha. Warri waan akkanaa sheer gootanis safuu haadha teessanii, obboleettii teessanii, haadha warraa teessanii eeggadha. Isiinis obboleettiin teenya akka hiite ati akkas gootu sun yoo kana dhageetto taate hanga beekan namatti himu wanta ta'eef atis obboleettii qabda haati teetis durba atis mataan kee immoo nama akkasiiti waan akkasii san qullaa dhaabdee viidiyoo isii waraaburra of qusadha. Dammoo miidiyaa irratti baasuun maaluman jee miidiyaa irratti baasteef isin sanii hissirrooftu wama feeti sooboote gorsas sirreessa malee miidiyaa irra nama baasuun nama hin sirreessu. Kanaafuu gorsi maaliif akkana goote, maaliif gadhiiste, maa akkana goote situ na kaase osoo ani waliin qaamu osoo akkas taa'u. An dhugaa baay'ee hangif waan feete dalagi jechuudha. Hayyee isiin dogongortee gadhiistee miti namni dogongorra hin jiru. Nama dhiisiitiin nama ija bishaanii dhiisii kompiitarru ni dogongoraa jechuu barbaadeeti. Kanaafu isii dogongorte tana himadhuuti sirreessi malee osoo an akkana godhu na kaaste ofis maqaa balleessite isis maqaa balleessite jechuudha. Isin lachuun atis katumtu maqaan si bade sinaaf ni bira osoo akkana godhu maaliyyoo akkana ta'eeti osoo akkana godhu osoo qaamii waliin akkana ta'uun qabu shamarran ta'een. Annattis naarinaan shamarran Oromoo baay'ee isin tuffadde waan agana nuti boontu laala boonota laala eenyu oli shamarran eenyuti oli garuu ofii waliin xiqqeessina miidiyaa irratti baastanii waliin xiqqeessina wal loltanis wal jibbitanis duuba waliif hixadhaa dhimma keessa. Miidiyaa kana addunyaa guutuutu isin arga afaan kamtu isin arga jechuudha. Shamarran Oromooti jaanii yoo nama bannaa jedhan baay'ee baay'ee nama gaddisiisa jechuu barbaadeetu. Angara kootiin dhaamsa obboleeyyantiyyaa fi tadhalaatiif tadhiiratiifis qabu rakkoo tokko argitan nama tokko walitti fiduu yaadaa malee maali rakkoon kun jedhaate walitti fiduu yaadaa malee miidiyaa irratti wal waadinaa gonkumaa. Miidiyaan nama hin qaxxa'u. Yuutooppii yookaan immoo feesbuuk irratti gadi wal dhiisuun nama hin qaxxa'u. Xiqqeenna keenya malee jechuudha. Safuu keenyas immoo eeggachuu qabna. Shamarri takka baatee maaliyyuu akkanaati namaan jechuun tacamallaquun jechuudha. Waan baalagiidha waa jechuun ani garuu akka aadaa biraan beeku akka aadaa keenyatitti akka Oromummaa kiyyaatitti jechuudha. Waan akkanaa nurraa hin eeggamu safuudhas. Afaan keenyas safuu qabna. Nurraan eeggamu shamarran piliis kadhiirri nama hiitee shamarratiin waan argite gootur isinis ofii keessanii shamarra wal hiitanii waan argitan wal gootan dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Amma kaleessa faayor qullaa isii dhaabde jechuudha. Namni dubaddii akkana godhii gadhiise akkana godhii gadhiise sun jedhu sunis borusitu ittiin naqata obboleettii teetan akkana goote jechuudha. Namni gubbaa kana hafu hin jiru isinii galuu qabdi. Namni gubbama kanatti maqaa wal balleessuuf hin yaadina wal gorfadha ijoollee Oromoo. Ani garuu feesbuukii kanarras siman laalasii keenna Oromoo teenna malee namni maqaa wal balleessu namni wal arrabsu namni gandaa wal qoodu namni amantii wal qoodus Oromoo teenna jechuudha. Kanatti bilisummaan dhabamaa jirti. Waliigalaa biyya keessaniif falmadha kana waan hin taane asii achiin oofinaa isiniin jechuu barbaadeeti. Maaliif? Yoo walii galan alaa galan teennafuu waliin galle nama diina ofirraa buqqifna jenneetiin teennafuu wal buqqisaa jirraa jechuu barbaadeeti. Ta'uun qabu kun walii galle mirga keenna falmachuu qabna. Isin asumatti walitti kaatanii uffata walirraa baastanii kan walirraa baastanii arraba miidiyaa guutuu maaliif ijoollee Arsii fuute maaliif ijoollee Jimmaa fuute maaliif Harargee fuute maaliif Oromoon nuti takka jarana maal taata kan fedhe haa fuudha. Nuti takka wanta taaneef baay'ee nama gaddisiisa dhugaa. Ani keessa koo baay'ee na gaddee jira. Kanaafuu hundumti keessanoo sheer walii godhaa waliin gahaa. Hanga beekunis kun waan eenyuyyuu ilaallatu. Shamara ta'ee namni waa'ee kanaatiif hin quuqamne shamara yoo miti jechuu barbaadeeti. Dhiiras ta'ee obboleettii teetirra waan akkanaa hin dalagiin. Yoo isin si balleessite
yoo isin sin fedhu jette gadhiisudha kara seera qabeessan jechuudha. Malee wanta kana hiitanii walirratti hin dalagina. Kun sheemii guddaadha. Akkasuma share, like, subscribe gochuu hin dagatina. Nagaaf naan tura. Dhaamsa kiyya kanammoo waliif naan gaha.